وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، kabajamtoota ummatoota keenya, kunooti obboloowwan keenya Afaan irraa dhufanii har'a dirree asitti argamu. Haqaaf dhugaa jiru gargaaruudhaaf jecha kiiloomeetira 700 ol, kiiloomeetira 585. 585,000 ol dhufanii asitti argamu. Nus kunoo dirree kana keessa jirra. Ummatoonni warri biyya keessaas warri biyya alaas warri nu hordofaa jirtan guutuun, guyyaan irraa guyyaa gammachuuti. Guyyaa haqqi ifa ba'u. Kanaaf iddee jirutti haqaaf dhugaadhaan dhaabbachuu qabna. Har'a namni sabaan osoo waliin qoodin, iddoodhaan osoo waliin qoodin, nu Afaan irraa biyya adda addaa irraa illee dhufuutti argamu. Kana fakkeessee kana ilaalchisee ustaanni keenya Sufiyaan waan jedhu gabaabsee haa dubbatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Akkuma argitan guyyaa irraa kana guyyaa gammachuuti, guyyaa uummanni sabaaf sablamni amantiidhaan, gosaan, naannoodhaan osoo waliin qoodin mirga uummataatiin, mirga amantiitiin, mirga sabummaatiin, mirga eenyummaatiin walitti walga'ee nuyi saba kanaaf asitti argamne namoonni miliyoonaan.